Daawaan godhe yoo jette sin dhiisan. Munkara isaan itti jiran irraa gartee diddaa sheekha akka si goonu ja'an. Si arrabsuun dhiisan, biyyaa si baasuun dhiisan. Qaaluu waan ja'an la'in lam tantahi yoo gartee irraa hin dhoorgamne yaa Luux. Waan dhiiraa fi dhiira walitti hin ida'aminaa. Dubartitti ida'amaa. Maarree dhiiraa fi dhiira walitti hin ida'aminaa tana yoo ka itti fuftu taate. Waan kanarraa yoo ka ati kan dhoorkamne taate. Si galee? Qaaluu la'in lam tantahi yaa Luux. Yoo waan kanarraa hin dhoorgamne latakuunanna ni taata minal mukhrajiina gartee warra gartee asii baafamu taata. Minal mukhrajiina gartee warra asii baafamu. Biyya tanaa si baafna. Biyya tanarraa gartee si baafna. Ee latakuunanna ni taata minal mukhrajiina min hadhihi alqarya akhrijuuhum jechu akkuma gartee wamaa kaana jawaaba qawmi illa an qaalu akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun baasaa biyya tanarraa baqataa godhaa. Qaala waan jee innii li'amalikum min alqaaliina. Subhaanallah. Ah. Qaala waan jee Luut innii li'amalikum aboo an dalagaa teeysan tana aboo ani dalagaa teeysan tana min alqaaliina ay min almubghidiina ani jibbee jira dalagaa teeysan tana an tiyyaa dalagaa teeysan tana hin fedhu dalagaa teeysan jibbee. Subhaanallah. Laalladhu ani waan isin itti jirtan jibbe je'ee namni tokko beeysisuu gaari. Yoo humna hin qabaannellee ani waan isin dalaydan irraa qulqullu waan isin dalaydan ani jibbee jira jechuu qabaa. Ee qaala waan je'e innii li'amalikum min alqaaliina ay min almubghidiina laa uhibbu wala ardaa. Wala ardaa bihi. Hin jaaladhu hin fedhulle. Hin jaaladhu hin fedhulle. Amma duuba dubbiin jabaatte isaanilleen humnatti fayyadaman Nabiyullah Luux amma Rabbi kadhata. Nabiyullah Luux amma Rabbi kadhata. Rabbi yaa Rabbi Rabbi yaa Rabbi najjinii wa ahli Rabbi najjinii yaa Rabbii kiyya najjinii nagaya na godhi wa ahli warra kiyyallee warra natti amane mimmaa ya'maluuna waan ummanni kun dalagu irraa yaa Rabbi nagaya na godhi. Ummanni kun ummata gartee wasakha dhiiraa fi dhiira walii daamu sababaa isaaniitiin nun balleeysin. Keeysaa nagaya na godhi yaa Rabbii kiyya. Ummata kana ummata gartee Rabbiin dhagaa itti roobse. Yaa ikhwaani ganda ummanni kun heddummaatu taa'ulleen hin barbaachisu. Ganda ummanni kun itti heddummaatu, safara ummanni kun itti heddummaatu hin taa'in godaani keeysaa. Godaani keeysaa ganda isaan gartee hedduun jirre dhaqi. Yoo dandeeyse ganda isaan hin jirre dhaqi, biyya isaan hin jirre dhaqi. Biyya san keessa yoo ka heddummaatan taate ganda isaan hedduun jirre dhaqi, chi godaani. Isaan keessa hin qubatin waliin Rabbi balaa si buusa. Yeroon balaan buutu hin beekkamu. Magaalaa Ameerikaa Hawaawii moo maal jettan gartee akkatti balleeyse hin agarree? Magaalaa isaan itti heddummaatan. Gubee fixee kanam tokko dhaamsuu hin dandeenye. Daaraa godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laa yu'raf hin beekamu. Waan Rabbi nama fidu. Lannahu gartee Rabbi yaa Rabbi Rabbi najjinii na yaa Rabbi nagaya na godhe wa ahlii warra kiyyallee. Mimmaa ya'maluuna waan isaan dalagan tanarraa yaa Rabbi nagaya na godhe. Ummata dalagaan isaanii tanaa. Ummata shahawaan isaanii kanaa. Jaartiin Luux gartee gizee gartee dhiirri babbareedaan kun dhufe keeysummaa. Akka malaayikaa isin malaayika ta'uu beeyti. Koottaa dhufanii. Koottaa dardaroota babbareedaa tokko dhufe. Koottaa jettee yaamti. Jetteeti yaamti. Jaartiin Luuxi jechuudha. Maayyii warra isaanii wajji alaakamurraa taate. Isiin jechuudha. Ajaa'iba dalagaa Rabbii. Rabbi najaa nu haa baasu. Fa'anjeynaahu nagaya isa goone wa ahlahu warra isaa ajma'iina guututti. Eenyu malee illaa ajuuzan fil gaabiriin dullattii gartee haadha mana isaa. Isii malee. Warra isatti amanee fi faamilii isaa nagaya goone. Eenyu Nabiyyullaah Luuxi? Laalaa yaa ikhwaanii. Hedduu Rabbiin nama mokkora. Yeroo takka takka gartee nama daa'ii gartee waa yaamu kana gartee daawaa godhu. Yookaa jaartiin Rabbi mokkora. Yookaa ilmaaniin Rabbi mokkora. Subhaanallah. Jaartii jalloodha. Waan fedhu dalaga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qaala inni li'amalikum min alqaaliin ee min almubghidiin ani dalagaa teessan tana jibbe dalagaa wasakha jibbe dalagaa teessan tana rabbi najjini rabbii kiyya nagaya na godhe an wa ahlii warra kiyyallee mimmaa ya'maluuna waan isaan dalagan kanarraa nagaya na godhi yaa rabbi nagaya na godhi waan isaan dalagan kanarraa fanajjeeynaahu nagaya isa goone wa ahlahu warra isaallee ajma'iina guututti. Luuxee fi warra Luuxitti amane guututti. Eenyu malee illaa ajuuzan fil gaabiriin. Dullattii gartee haadha mana isaa warra alaa kamurraa taate. Fil gaabiriina isiin warra gartee alaa kamurraa taate. Summa dammarna al-aakhariina warra biraa ni halaaknee hin finne. Dammarna tadmiira gartee dam godhuu ka jirutti. Summa dammarna al-aakhariina warra biraa ni balleeysine. Maaliin? Wa amxarna alayhim maxaran irratti roobsine jaa bar. Maxara jechuun Quraana keessa ka dhufe dhagaa roobsu. Allahumma thayyibin naafi'a wa amxir alaynaa ijaaratan min assamaa jedhan agarre. Allahumma in kaana huwa alhaqqu. Yaa Rabbi wanni Muhammad dhufeentu yoo haqa taate dhagaa samiirraa nu roobsi wi. Wa amxir alaynaa ijaaratan min assamaa. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faamxarnaa alayhim maxaran. Faamxarnaa itti roobsine alayhim isaanirratti maxaran ey hajaran dhagaa gartee itti roobsine samiirraa. Laa ilaaha illallah. Misaa'ilumaami. Dhagaatti roobsine gizee jaan dhagaan kun yaa boleessoo mee laalati. Dhagaa akkami? Dhagaan kun akkam? Dhagaan kun dhagaa gartee sijjiil jahannam keeysaati moo dhagaa nama hoowwisu moo dhagaa dhayeetuma lafan nama darbu moo wallaahu aalam rabbi haa beeku. Ka xeyra labaabiil sani moo ka xeyra labaabiil sani nagarre ati jahannam irraa gartee banamee ibidduma gartee asii si seennaan daaraa habaa mansuuraa si godha. Min sijjiil. Jahannam keessaa ka bahe. Dhagaan ummata kanaa immoo dhagaa kamii? Si galee? Dhagaa jahannam ka dhukkee nama kaasu. Faanjeynaahu nagaya goone wa ahlahu warra isaa ajma'iina illaa ajuuzan fil gaabiriina dullattii gartee ajuuzaa isin warra alaa kamurraa taate. Thumma dammarna al-aakhariina warra biraa akka jiru finne magaalaa guutuu. Warra magaalaa gartee bahee magaalaa biraatii waa bitachuu karaa deemullee karaa finne. Wa amxarna alayhim hijaaratan min as-samaa. Dhagaa samiirraa itti roobsine. Fasaa'a waa hammaatee maxarul munziriin. Almunzariina. Fasaa'a maxaru gartee roobni dhagaatti roobsine kun munzariina. Warri dinniiname gartee waa hammaate, dhagaan gartee isaanin roobe. Dhagaa rooba gartee ka addaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee dhagaatti roobse. Obboleessoo, waan fedheen namaa laaka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Izan ummanni kun warra lafa balleeyse akkam tahuu ta'an? Gaafa aalamni kun guutuun akkas ta'e akkam jettaati? Aalamni guutuun wayta gartee dhiirumaa fi dhiira walii dhaame. Nizaama gartee Rabbiin kaaye, seera Rabbiin kaaye cabsanii ka biraa jala deemuu jirti. Addunyaan tun gara maree deemuu jirti. Karaa malee deemuu jirti. Wa amxarna aleyhim maxaran, irratti roobsine boo dhagaa. Fasaa'a, waa hammaatee, maxaru almunzariin, roobni dhagaan gartee itti roobfame ka gartee warra dinniinamee san waa hammaatee. Inna fi dhaalika la aaya. Inna fi dhaalika almadhkuur, wanni amma irraa dubbanne tun, yaa ergamaa kiyya, dhagaa gartee kanatti roobsine, Inna fi dhaalika almadhkuuru min al'adhaab, wanni amma irraa dubbanne azaaba irraa, naazil alaa qawmi Luuxin, azaabni akkana ummata irra Luux irratti akkana bu'e kun, bisababi fi'li alfaahisha. Inna fi dhaalika tana achi deebisi. Inna fi dhaalika, ay dhaalika almadhkuur, wanni amma irraa dubbanne gartee warri qawmii Luux gartee dhiiraa fi dhiiratti ida'amuudhaan azaaba gartee dhagaa samii irraa itti roobsine kun, la aayatan, la wallaahi la aaya tadullu ala wahdaaniyatillaah, aayata tokkichummaa Rabbii nama garsiiftu, ka ganda guutuu dam isaan goone, abbaan fedhe ka isaan dhaqqabu hin jirre. Lakki, biitii warra abalu gartee irratti hin farramne, mee dhagaa itti roobsaa ka ja'u hin jirre. Akka jirutti gartee daaraa isaan godhe. La aayatan, la wallaahi la aaya tadullu ala wahdaaniyatillaah. Wamaa kaana aktharuhum, irra guddaan isaanii, ay mu'dhamuhum, mu'miniina, ka amanan hin taane. Wa inna rabbaka, Rabbiin kee, lahuwa al-aziizu rahiim. Wa inna rabbaka, Rabbiin kee, alladhii yantaqimu min aadaa'i, Rabbiin kee ka gartee adawwii isaarraa haluu baafatu, dhukkee irraa kaasu, aziizun, jabaa bar, aziizun, jabaa, akka fedhetti dhukkee isaanii kaasa, dhagaa fedhutti roobsa, fedhu qilleensaan fixa, fedhu gartee roobaan bishaaniin daaraa isaan godha. Rahiimun, Rabbii rahmanni isaa bal'aati. Biman taaba min ibaadihi rahiimun, rahmata godha gabroota isaa ka gartee tawbaa deebi'eef rahmata godha. Achi dhumatte qissaan gartee ummata Luux. Asirraa kaasi, kazzaba ashaabul aykati almursaliin, qawmii Shu'ayb, warra Shu'aybitti aanse laal. Qawmii Shu'ayb, kazzaba ashaabul aykati, kazzaba, ni kijibsiisan, ashaabul aykati, warri bosonaalleen ni kijibsiisan, almursaliina, ergamtoota kijibsiisan warri bosonaa kunilleen. Idh qaala, wayta jee, lahum, isaaniif, Shu'aybu, Shu'aybi waan jeen: alaa tattaquuna, aboo Rabbi sodaadhaa. Gandana akkatti itti dabarsee fidu laalme. Warri kun badiin isaanii maali? Rabbii tokkicha gabbaraa, kubbaayyaa namaan hir'isinaa. Warri kun warra magaalaa keessaa kubbaayyaa hir'isu. Yaa warra miizaanaa, miizaanni heddu, miizaana gizee jaan miizaana hedduu laaladhu. Idh qaala, wayta jee, lahum, isaaniin, kazzaba ashaabul aykati, kazzaba, ni kijibsiisan, ashaabul ayka, warri bosonaa ni kijibsiisan, almursaliin, ergamtoota. Idh qaala, wayta jee, lahum, isaaniin, Shu'aybun, nabiyullah Shu'ayb. Alaa tattaquuna, aboo Rabbiin sodaattani, aboo Rabbi sodaadhaa gandana. Inni lakum rasuulun amiin, anii kun ergamaa amanamaa isiniif. Laa aziidu walaa anqus. Fattaqu Allaaha, Rabbi sodaadhaa, wa axii'uunii, naafillee qaceelaa. Maa as'alukum alayhi min ajrin, ani mindaa isin hin gaafadhu daawaa dhaqqabsiisuu irratti. In ajriya illaa alaa rabbil aalamiin. Anbiyaan cufti kana itti ilaali meeti. Mee usiituma qissaa isaatiin tana gala laali obboleessoo. Qisasul anbiyaa taariika isaanii kana mee seenaa isaanii tana dhaqa caqase ijoolloti. Akkaataa itti gartee ummata isaanii daawaa godhanillee laali. Waan je'een wa awful keyla wala takuunuu minal mukhsiriin. Wa awful keyla, aboo guutaa saffarrii, saffarrii guutaa. Wa awful keyla, saffarrii guutaa. Aboo warri ganda keessaa magaalaa keessaa waa saffartan, yaa warra kubbaayyaa waa saffaru, yaa warra baaldii waa saffaru, yaa warra aanan saffaru, yaa warra midhaan saffaru, isma'uu, dhaggeeffadhaa. Waylun lil muxaffifiina jeemi Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laga jahannamiitti warra gartee waa saffaruuf. Alladhiina idha ktaaluu ala nnaasi yastawfuun, wayta ummata gartee namarraa saffaratan gartee guuti guuti ayyo guuti guuti jan. Wa idhaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun, tasaaniitii wayta mizaana wayta gartee namaa gurguran ni hirrisan. Ayyoorraa guuti jetteeni gubbaarraan baleeysitee akkasi bittii nama gurguranitti irraa hirrisanii itti gurguran. Waylun lilmuxaffifiin, laga jahannamitti warra gartee warra waa irrisu. Alladhiina idha ktaaluu ala annaasi yastawfuun wa idhaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uuthuun. Laaladhu, dubbiin kubbaayyaa dubbii jabdu, dubbiin miizaanaa dubbii jabdu. Wa awful keyla, saffarrii guutaa. Walaa takuunuu, hin ta'inaa, minal mukhsiriina, aboo warra waa irrisurraa hin ta'inaa dhiiroo. Aboo waan namaan irrisinaa gandana, waan akkanaa dhiisaa, xabiyaa akkanaa dhiisaa. Idaa dafa'tum ila nnaas fakammilu lkayla lahum, ummataa wayta saffartan saffarrii guutaa. Kubbaay wanni gartee xaasaa gartee keessa waa saffaran, soogidda itti saffaru, ta gartee buna itti saffaru keessa kaartoona gartee keessa kaaye. Kaartoona keessa kaaye boo nun baasuu bar jaa yoo akkana goone malee. Nun baasu jaa yoo akkana goone malee. Na'uuzu billaah. Yoo sin baafne maa teeysa ree? Waan biraa dalagi, waan si baasu dalagi ree. Kijiba. Hattuu, acbarbaarii, acbee. Kaartoona gartee ta keessa qabdu kunoo laala, ayyoo kunoo la kubbaayyaa kanaanis saffara guutuu, waa takka dhommoqqii illee hin qabu. Kaan dhommoqqii jala ol dhawa. Kaan jala gartee ol dhommoysa. Ummanni biraa immoo guutumatti gurgura. Subhaanallah. Kamtu irra barakaa qaba? Barakaa Rabbi fuudhee. Namayyuu warri magaalaa keessaa waa saffaruu turtan ni beeytan. Waan gartee isin dalaydan, waan soogidda gaafa gurgurtan dalaydan, waan gizee bishingaa fi qamadii fi garbuu saffartan gootan, waan buna gizee saffartan gootan, yaa warra mizaana karaarra taa'ee ashangoree bitu, qamadii bitu, buna bitu, waan dalaydan beeytu. Dha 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 godheetii giraama meeqa dhawaa baraayyoo? Giraama 500 ayyoo. Wanniti immoo giraama 900 fa'a. 500 jaan inni kaan dhawate. Yaa obboleessoo, hattoota gartee kanaa gartee ta'a. Biyya keessa hattoota akkanaa jira. Ka bulchu hattuu. Si galee dur uskuulatti waa hata. Odoo uskuula jiruu waa hata. Aboo waa hatuun haraami, wanni namaa haraamii hin baranne. Hin baranne uskuulatti kana barata, maal barata? Maal barata gartee uskuula maal baratee? Egaa obboleessoo, yuunivarsiitii gabbee baankii hata. Siistama gartee baankiin akkana taate maarra jee gabbee baankii hata. Man eenyu baasaatu gartee baankii halaal godheef. Horii hawaasaa hatu, hattu. Kanaa duuba booda kursii qabatee biyyaan bulcha jaa, kun gartee ka ammaa'u hannaan gartee biyya balleessa. Leeba shaayii, hattuu, hattuu, hattuu. Warri san silaa warra harka irraa cirani. Warri baratoota nu barsiisan. Walaa warra haayiskuulii qabe. Sigalee hattoota. Aksarri gartee. Sim zirzirii kana yoo laalte ilmaan muslimaa jira, ilmaan kiristaanaa jira, ilmaan waaqeffataa jira, ilmaan maalii jira, pheenxee. Laaladhu, kulluhum sawaa sawaa, wal qixa. Biyya gartee kaafiraa fi muslimni gartee waa hatuu fi waa gonni acbarabbaruutti wal qixa. Galee kanneen duuba gartee kanneeni biyya bulcha. Idan tanaaf gartee dura diin barsiisaa, hanna waan namaa hatuun dhoorkaadha. Horii namaa saamtanii hattoota leebaa. Galee warra kana gartee ati mizaana gizee ja'an, mizaanni kanuma mizaanul kalaam eeggadhu. Mizaana haasawa keetii eeggadhu, ach barbaadi, arraba kee adabatti godhi. Mizaanni heddu. Si galee? Wazinuu bilqisxaasil mustaqiim jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wazinuu, mizaana, bilqisxaasi, miizaana. Si galee? Almustaqiim, alqisxaas huwa almiizaanu jedhaniin gartee. Wazinuu mizaana bilqisxaasi, miizaana almustaqiim ay al-adli, gartee wal qixaa jechuudha. Bikka wal qixaa kaayi miizaan. Arrabni kee miizaana qabaachuu qaba. Harki kee miizaana qabaachuu qaba. Ijji tee miizaana qabaachuu qabdi. Ija tee miizaana itti godhi boo, miizaana gartee laaltee dafii irraa deebi. Jee gartee waa cufa laala, miizaana gartee kuchiisee. Ummata arrabni miizaana hin qabne, warra harka miizaana hin qabne, si galee, dalagaan isaanii miizaana hin qabne, adaba gartee laysa indahum adab. Si galee, adabni tokko hin jirre. Miizaanni gara heddu, miizaanul kalaam. Wazinuu, miizaana, bilqisxaasi, miizaana gartee almustaqiim. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, ummata meeshaa isaanii duraan hir'isinaa. Midhaan isaanii duraan hir'isinaa. Ah. Wallaahi ajaa'ibaa bar. Walaa tabkhasu nnaasa, ummata duraan hir'isinaa, ashyaa'ahum. E walaa tanqusuuhum amwaalahum, ashyaa'ahum e amwaalahum. Aboo ummata duraan hir'isinaa gartee. Mee akkana baratee mizaanan hir'isinaa, haqa Rabbii eegaa, haqa Rasuulaa eegaa, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, haqa sahaabaa eegaa. Si galee, haqa rahima keessanii eegaa. Al-adabu ma'a sahaabaa, al-adabu ma'a Allah kana baratee jira. Uskuulatti gartee inni wanni inni barate, ilmi namaa jaldeessarraa dhufe, ilmi namaa bishaanirraa dhufe, ilmi namaa maarreedha. Aji barbaarii hattuu. Akkasitti kanuma qofa baratee digrii fe'atee ol deema duuba. Achii biyya bulcha jedhan duuba. Asitti asin waan biraa ja'a, achi waan biraa ja'a. Islaama bira dhufu islaama ta'a. Kaafira bira dhaqu kaafira ta'a. Akbar munaafiqoota gartee ahlu siyaasa. Akbar munaafiq fi wajhi alaa wajhi ardi. Akbarul munaafiq. Irra hamaa munaafiqaa yoo jette man ahlu siyaasatul baaxil. Ahlu siyaasa. Kijibni gartee isaaniif waa takka. Warshaa kijibaa. Baallama seenan baallama diiguttis tokkoffaa. Laaladhu. Wahaakadha. Ijoollee ganamaan geessaa. Tirippii ijoollee maarree naqaa. Maarree kana godhaa. Namni gartee ijoollee mata iskuula hin geessine. Ijoollee gartee manatti agarraan hin dhiifne. Ijoollee ganamarraa geessanii galgala sii galchan. Galgala sa'a 11 sii galchan. Abbaalleen achitti darbee, haatilleen achitti darbitee, ijoolleen tun maalitti oolti, eenyurra bahaa fi maalirra bahanii fi waa takka. Barsiisonni kun maalirra bahaa fi maali, ijoolleen naqattee, ijoolleen ta'e ija guduunfattee, tsalootii gootee, onni goote. Nyaata nyaatti. Achii gartee abbaan baara gaduu. Abbaan duraanuun salaan. Way ijoollee na duraa kafarsiisan jaa. Akkana gaabaa. Ati teetiifuu salaattu, ijoollee kafarte beeytaati. Teetiifuu salaattu, teetiifuu diin irraa umaan beeytu. Si galaa? Ummiyyi. Ummiyyii gartee kuma gartee garaa haadha isaatii gabbayetti jiru. Ka diin isaarraa ummiyyii, ka diin isaarraa jaahilaa umaan beeyne. Kanaa miti ka lafa balleeyse, obboleessoo. Wa awful keyla, saffarrii guutaa. Walaa takuunuu, hin ta'inaa, minal muksiriina, warra hir'isurraa hin ta'inaa. Kubbaayyaa guutaa. Saffarrii guutaa, wazinuu mizaana bilqisxaasi, miizaana gartee almustaqiim. Miizaana bikka sirrii kaaya. Ah, warra miizaana waan hin taane jala kaayu. Ficaa yoo tana gartee gizee saffaran gartee akka malee godhan miizaana irratti. Yaa nama miizaanaa, maaluma ati nyaatta? Haraam nyaatta, haraam. Walaa tabkhasu nnaasa ashiyaahum. Guyyaa kana guutuu dalagaa oolteeti isin ficaa qarsh 20 qar 30 bittee ijoollee isiitii galtee shuuroo gooti jaarsaaf ijoolleef. Si galee? Hanguma sanuu gartee silaa shificaa kiiloo gizee isin jette waa xiqqotti kanna, garteen nus kiiloo faatti kanna. Kiiloo waa meeqa irruu silaa kiiloon nama meeqa nyaachiftu ficaa. Yaa zaalima, ayyuha zaalim, akkanatti tujjaartee barati. Background tee yoo qoratamee ati bar hattuu bar. Irra guddaa qabeenya kana bar hannaan wali qabde. Qabeenya namni irraa du'e faa. Si galee? Kaan gizee irraa du'e gizee haboosaa gartee if bira guddiftee, obboleettiin yoo if bira guddifte, adeerri yoo if bira guddise, gartee adeerri gizee du'e ilmaan hin qabu, isa akka jiru gartee horii kana ajjeesee faa fudhata. Ijoolleedhaan deemaa si jaan, ijoollee xiqishoon. Waliin dadda'ee gizee isaan guddatan hin jiru horiin gartee. Horiin gartee kottee jijjiirame. Horiin maqaan jijjiirame. Yaa zaalima, gartee salfii duraa nuu dhaabbata sanuu. Hattuu. Hattuu silaa meeqarraa quba jijjiran silaa. Qubarraa muran, harkarraa muran silaa. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'um. Aboo isaanii amwaalahum, horii isaanii duraan hir'isinaa. Walaa ta'athaw fil ardi mufsidiin. Lafa tanarran deeminaa aboo haala lafa balleessitaniin. Walaa ta'athaw fil ardi mufsidiin. Quxxaa'u xariiq. Quxxaa'u xariiq. Shiftaa. Shiftaa karaa rabboo. Walaa ta'athaw, hin deeminaa, fil ardi, lafa tana keessa, mufsidiin, haala kownikum mufsidiin. Haala lafa balleessitaniin. Fasaadaan lafa hin balleessinaa. Yaa ummata fasaadaa. Kubbaayyaa guutaa. Magaalaa walakkaa tana yoo gartee dheyxe ati, magaalaa hedduu baadiyyaa tana keessa, magaalaa keessa waa hedduu agarta. Waan isaan dalagan. Inshallah asirratti dhaabnaa. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khair jazaa. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi.